Buna bareedaan dhaabeemi. Wallahi hedduu bareeda. Bismillah. An bar namtichuma kana namtichuma dullacha ollaa kanaa kanaa kafna godhe bar. Namtichi kun ganamuu numa dhufa. Buna hin danfifne. Buna hin danfifne. Ja, afaan bal'isee. Bar buna dhuge itti naa ideewi. Horii abbaa isaati mee kan inni itti idoof. Akkana ta'uu hin qabu silaa. Baalagii bar waan inni deemuuf naaf beeka. Yaa boo rabbi achuma nurraa qabu dullacha kana. Hi namticha akkanaan seeyin nama wayyoo wayyoo wayyi dulloonni baranaa baasa baasanii yaa intala tiyya mee wanni ati na fidde kun laan ni bareeda. Hin agartuu laal laal laal. Siitee jiraami? Hayi fuula duraan akkana gajjee kana hunda laal akkana ol qabee jira laa garta akka babbareedu. Har'aallee ni qaba bakka siifin kutaa babbareedaa kanaan qaba. Hayi naa muri haa wayyaa intala tiyya baraati nama gaariidha. Ee numaa fayyaadha. Aboona dhage koottu mee koo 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 koo. Mana kana nadhoo keessa gala. Gizee ol seentu ulaa doddotti assalaamu alaikum hin jiru. Jeemi isinis dhaga'uutti hin jirre malee bara. Yoom jette salaamu alaikumi. Salaamtaa jeetiin daddabee. Haaya mi amma laa biyya akka ganneetti kana maxaraga fidiiti harinarraa. Ana achittuu irraa dhadheetiin ol seena haa takka biyyeen qabu. Biyyee qofaan agartu akka lafa gannanne kun jirtu biyyee. Yoo Daf. nama baate isii gaafadhu isinis cina jirtiimi. Isii maal ani nagaruu kopheen tee waan deemtuun. Hin agartu dhaqqee isiin deemtuun lafti tun dhakkeedha. Hayi mana kana ni kireeffatte mana abbaa keetii seete moo ristii warra keessanis seete. Maxaraga fidi deemiti hari mana. Wayi namni ulaa dhadheen seenumee mana kana keessa. Hayi baasuma qaba namtichi akkana. Yaa bu'aati immoo gizee amma kana artellee burcuqqoo tanallee nurraa dhiixaamee dhaabbu hari hanqasuu hanqasuu argatu. Burcuqqoo ana dhiqaa isiinoo. Isiin buna danfistee fidde isiin tun maal ati maal isiirraa qabde mucoo tanarraa? Ha isiinis akka keeti kireeffattee galte atis mana kee galte kireeffatteeti. Fixnee jira hunnoo bunni dhumatee jira lakki haadha ati amma akkanuma gadari maxara gala faggaqabi. Gamanan ariin ammallee. Maal dhiirtiin xara ijeenyu jee? Lakki taayati hin barsiisin nama akkana dhiisi lakki. Dhiisi nama hin barsiisin akkana. Nama hin barsiisin akkana amma yoo har'a irraa xaragde borullee narraa xaragi jaa. Iftaan immoo ulaa dhadheetu koon narraa xaragi siin jaa. Haa xaraguu dhiis. Meeshaa tanallee haa dhiquus mi'a ati hin beektu amala dhiiraa akka garaatti jabaatan malee hin ta'an isaan kuni. Guuree tanneen isinurraa. Akkiis hin jee laal gizee dhufte akkana guuri namni mana kireeffates ni dalaga. Akkasi. Irraa dhuyidee fixxuu dhiisi haa isiin. Hai. Way fixa keessaa israaf aboo deebisiif haa fixxu sanii. Lakki israafa qaba inta rabbiin naman dhiisuu dhugii hayyooti israafa qaba. Fudhadhuu dhigi buna kee haa eega jettee maali dilii rabbi naman dhiisuti. Way maaluma isa ummatuma akkamii walitti qabame mana kana keessatti maal godheetiin cinqe. Ati usmee usmee ati gara laaftaa usii dhiisi mee ati hin beektu. Ijoolleen akkana malee mana kana kireeffatanii wanni galaniif mana kana keessa na gargaaru. Aniin tun nama guddaa ni beektaa mee. Mana kana keessa yoo na gargaaran maal waa qabu? Dhiiran gar dhiira wanta hin jaan gaaree dhalaa yoo taate malee ayyoo si gargaaree hin ga'u. Atis waan biraan na gargaarta ati har'a taa'e ati boruu dalayda inni har'a haa dalagu. Tara tara akkasii yoo dalaydan malee atilleen kireeffattee galte innilleen kireeffatee gala kuni waan qabu. Uff, Duboo eessa deemuu deemta amma? Dalagaan qaba haa bakka ani hin deema. Dalagaa deemta? Eh. Yaa ah wayii atiin tun bara akka biraatti anumaaf taata. Laakiin maquma haboo kana naan hin jeemmeef haayizuma naan jee. Haboo tana laa mucaanan haboo ta'uuf Kabajaati yaa habootiyya. Ya bar sil laal gaa bar an haboo tana waan hin jibbuufi qaba. Hayi. Maali ni beekta? Mucaan an haboo ta'uuf amma dura maallaqa 150,000 narraa nyaatee kute. Saniifiin habuma tana jibba jecha haboo jedhamu tana hin fedhu beekta naan hin jeen ayyooti. Hayyee hayyee. Faayizuma jeelaan haa bareedduu tiyya faayizuma naan jee ee. Faayidaa keenya galatoomne. Haboo haboo yaa haboo haboon sii xaami anam haboon taabi mi amma antanaaf maganiin magan. Nagaa. Fayyaa alhamdulillah. As mana gibbii nan galu kana dura moo? An habuma tanaa hin fedhu mucoon tun silaa nagaya jechuma kanaafin isii tana jibba malee. Mi'a ittiin fuula kana firraa dhiqee kan biraa firri gammas. Tole ayee. Dhufeetiin si fuudha eegatte. Achuma inni eegi dhufe. Mee haya amma reefu kophee qabadhee ka'een ol seeneefu mana na haarsiifte. Amma yoon inni nama takka idaadhe sagaraa na dhiisifte akkamiin ta'a dullattuma tana dura. Inninis haala kana naan beeku akka isin nama wajji jiraachuu mana kana keessa hin dandeenye itti himne anis. Waan qabu fideetu. Akkami? Jirresh. Nagaa Nagaa. fayyaadha. Fayyaa. Nagaa ni jirtaati. Akkam? Nagaa abbo. Jirta. Maali harree isarraa baate waa? Hawa mucaan eessuma takkaa dhukkubsate. Isa laalee sitti godha jeetu. Bareedaa goote aboo narra godhu. Na bira xiqqisho miillee cabsattee deemta gaa booda. Baga dhufte manni kanaa seeni. Baay'ee. Seeni manni as yoo. Maashaallah. Mana bareedaa Seen. hoo. As galtaa? Ee seeni as gala. Maali mana lallaaltee bara obboleessa eessaa fidde gurbaa akkanaa kana? Keessummaadhaa dhaabbadhu gaa amma na bira Keessummaa dhufee. yoo ta'e ittiin himtu dura irratti manni dura seenu kanamaati. Hin lallaalini hattuudha inni akkana mana lallaaluuf maali inni? Jechuun waan itti bareede gaa yoo ilaale maal rakkoo qaba? Maaliif laala? Manuma kee qofa laaluu qaba mana kiyya laalin eenyu maqaa kee obboleessa? Iskandar naan jedha. Iskandar manni kuni mana kiyya. Dhageesseemi? Baay'ee. Ati mana kana hin laalin. Mana isaa qofa laala. Waanuma akkam bidaarra haa deemee deemee hattuu. Isirraa kireeffanne beekte mana. Baay'ee. Way yaa Rabbi magan waanuma akkam fidee dhufe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi hataa fi hattichiisaa hunarraa qabi yaa Khaaliq dullattiidha kopha galti ja'anii nama fidatee dhufe inni. Awwa maali boo? Hay maali akkami nama? Hay ani hattuun fakkaadha na laalime. Haatun si faare. Hay akkana jiraattanii? Mana kana gadhiisuudhaaf mana dafteen harkattu asitti. Okay. Saniifuu waan isin jettu hunda Awwa fudhannee kun jira. nama guddaa taatee akkana hedduu irraa fokkote hedduu. Na hatuuf dhufan na ajjeesuuf. Melee waan biraatiif miti yaa Khaaliq egaa. Yaa Rabbi narraa qabi. Naatu beekaa fi qoya naaf isaanii. Maal goona gaa namni namarra jiru ciisee nama Nama dhiitaa baanan baratattu isiin sani. maal taate? Akkanuma naan jirti wallaahi. Waan namni takkaa akkana naan jeen beeku takkaa hattu naan jeen beeku. Awwa dhiise naare nama. Namni obsa qabaachuu qaba. Ni beektaa jireenya kana keessa waa hedduun nama qunnama waa hedduun nama Xiqqoollee fi mudata. kabaju kun maali? Sadarkaa irra jirtu if hin beektu. Awwa dhufuu hin qabu ture. Dhaadhii isaa akka Awwa dhuftetti dhufuu hin qabu dhufte. ture. Ani hedduu kan inni An namarraa saahiba fagaadhu kiyyaa bar namni jeetiin dhufee. if bira nama fidduu naan jaanii garuu an rakkoo kana keessaan jira. Awwa Jaarsa ni qabdi. hin qabdu jaarsa biraa Ilmoos jaarsa. moo? Ilmoos hin qabdu. Akkana naan hin jettu duuba. Bakka ati baatii dhufturraa bilaashi galta. Maal jechuudha? Narra dhiisi. Eh? Narra dhiisi waan akkana. Jechuun kee Ummata waggaa hedduu maal akkana jechuudha qoy? ummata akkanaa kiyya anaa beeku ummata akkanaa. Naaf galaa naaf galaan jiru. Nama agartee fi nama isii lafa nurraa qabu. Na ati narra dhiisi booduma agarta. Maaliif hin jeeni beektaa? Nama akkanaa jijjiirjiru ka jaarsa ijoollee hin qabne waan fadhu jira. Si galee waan san anaa beeka amma ibsuu miti. Ati duraanis jala hin galtu bar. Tana kannaa qabdaami. Aanaa hanga na hersite kana Awwa hedduun irraa haare wallaahi. Aanaa irraa hin baafadha. Birra kootu. Yes. Nama na fidee asitti sagaraa kana guutuuf nama na fidee ati. Sagaraa kana dafii narraa dhiqi. Amma namni ati fidde sagaraa seenee Yoom gabbe. se asii yoo gadi hin baane gara Anaa namtonni arku keessa jira. jiraati maaliif beekta? Anaa arku jira dafii narraa dhiqi sagaraa. Dafi. Hai ammallee akka sagaraa tana amma gizee dhiqelee tana booda akkan seenee godhi dafi. Namni namarra Maaluma jira. nama fiddee ati nama meeqa kaanii fi kaan fidda ammas deemtee kasirra gabbataa maa fidda? Duuba feestaala Namni bichaannee lakkuma darbinaa nuti. gabbatuuni udaan udaan sagaraa guutaati. Wayi maaluma isa? Si himiyaan hayya sagaraa akkamiin nama keessummaa fidee sagaraa na guutaan. Sagaraa isaaniitiin dhiqa ammas ajaa isaaniitiin aan hin beeku siif dafii seeni dhiqi birraa. Yaa'ii nan barbaadin har'a. Hay namni nama akkami saahiba isaa fidee haa hunnoo na daranii kana furdaa guddaa akka kiyyaa kana fidee asii. Kafna godhe sagaraa mana kanarraa inni isaan baasu taarraan tana. Ayya nagaame Nagee fayyaadha. akkami? Nagee. Baraan hin seenne bara sagaraan seenne. Sagaraan seenne. Suluma hojiitiin dubbisu ture bara. Sagaraan seenne jetta amma maaltu sagaraa seenne dubaree. San qofa osoo hin taane Ani waan na gaddisiise takkaa jira. Habu ummaa gizee sin jaanis hedduun gaddu jira ni beekta. Bara kanuma jaan ijoolleen tuni. Ati bareedduu tana ni beekta. Maal jette? Wallaahi sin jaa wallaahi gizee habu ummaa jiru baay'ee na dhageeme baay'ee na dhageeme. Bara ani inni heerumnee baran dubrumaa bar saayimni kee kun faan nama qallaadha malee beektaa inni nama fincaan daalachoome silaalaal gaafaan an dhaladhe huna beekaa bar inni. Hedduu bareedda. Ani jarraa nama beeka ni beekta. Nama ijoollee fi nama dulloome. Ati asada lakki ati asada bar ati asada bar. Dooktaraan ture. Ammallee kiliinika takkaan dalagaa. Haya. Ati hin fuune anillee. Dardara. Dardara. Hayyee taate hayaa bar nama akka keetii ati amma as teessamoo ni deemta dubaree. Ani bikkaan jiraadhu jira mucaan kun na hojii hojjeta. Hayyee. Hojii takkaan dubbisuu dhufe. Ahaa. Kan amma wayii qalbii na qabe amma hojiillee irraanfadhee ni beekta. Yaas teessellee waan qabu beekta. Yaada yaadni kiyya hundi faffaca'ee amma eegaan Ee. Jetteere. Waan qabu nama gaarii beekta atiin kun nama gaariidha. Yoo teessees maal akka hin qabu taa'i manni mana rabbiiti. Anillee biyya Arabaa Dubaayin ture mana kanallee niin bitadhe niin jaarradhe ammallee maal akka hin qabu ati yoo doktora taate anis mana hospitaala niin banaa ati itti daleedaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Uumaan qabu wal gargaarra uumaan qabu. Sanarra ijatee tanaan na bareede. Baay'ee na bareede. Nama hedduu jaakkana. Nama hedduu jaabar. Ati anuma qaanfachiista yaa eenyu maqaan kee yaa jennu immoo. Iskandar naan jaa. Iskandar keenya. Reefullee na gaafattee sirraa bade. Niin irraanfadhe akkanuma irraanfata kanaas niin qaba. Uumaan qabuuti numa jiraadhu haa. Ani yoo hayyama naa kennite ijatee tana wallahi torbaan lamaa fi. Oo. Oo. Dhufee gaa dubbisee deema. Ayyaa deem. Asiin jira. Wayi mucaan numa gaarii. Mucaa nagayaati kun mucaa gaarii. Wayi jimaa kanallee maaliif waa nyaaddaree mucaan mucaa nagayaati. Yaa boy ati ijoollee jeesa. Baay'ee bareedutu yaa. Nagayaami? Fayyaa. Chaarjii barbaadee akka naa laatu fadheetiin ture. Wayi kun kanuma akkamii? Kaleessa naan bareedduu jee har'a intala tanaan bareedduu jaa. Chaarjara kan feeta? Chaarjar Saamsangiin fedha. Saamsingiiti? Wayi ajaa'ibuma qaba namtichi akkanaatiif dhaboo. Kootu mee koo koo Hayi, ma? Astee haadha keenya kootu astee. Akkas jee chaarjara ana nan gaafattu ati. Bar chaarjiin narraa dhume. Ani mana kana keessa hin jiraa nan gaafattu. Hayi. Hin beekne bara. Na dhagee chaarjara orjinaalaan qaba kaniin Dubaay irraa fidi. Sii galaami. Sanuma kootuti narraa fudhadhu. Hayyee. Ammaas intala tana hulumaa watti mul'adheen kaa. Intalti laalta samii sanii buute ati yoom beekta? Yoom beekta ati ta samii sanii buute intalti? Bar galgala galgalan bulti guyya dhufti. Bikka biraan bultii abboleessa biran dhaqeen dhageessa. Sii galeemi huluma tanaa hin tuqatin. Amma mana laalladhu jeetiin hin jira mana laallattee baati. Hanga summa hulaa tana hin tuqin. Hogguu isiin mana laallatte ati mana sanii galta. Saayibni kee mana kana galaa. Khalaas isa wal geessa. Sii galeemi. Chaarjii akkamii amma ni deebisaa? Deebisii fee anaas sii kana kabiraa deem deebisii chaarjara sii. Hayyee. Hayyee. Saaliyaa. Ooyi. Saaliyaa dhagi. Mana barbaaddadhu. Hay maaliin balleesse Lakkii hawwayyee? naaf hin taane ati mana barbaaddattee narraa ba'uu qabda Saaliyaa. Maaliin balleesse hawwa? Maaliin balleessee miti manni kun kiyya moo kiyyaa miti. Keeti manni Manni kiyya eega ta'eefu yeroo nan barbaadetti ba'ee gizeen sin jedhe darsa kee gurrattee ba'uu maal balleesseeti hawwayyee? Baadii habooyyee intala maaliin narraa balleesse? ba'uu ati harkaa keetuu hin danda'ani. Hay maaliin Mana balleesse uumaa barbaadadhu qoyi? guyyaa lama qofaa sii kana intala narraa summaan ani hin jenne ani. Hay. Feesiin tummaa dhiiga kiyya na dhaabdi intalti. Hay dheengadduma ati nama gaariidhaan An si namichi hin dhalee turre an si hawwayyee. dhalee. Nan dhalle haa Bakka kabajaadhaa ummaan bar. aan hin jeen ummaan tasi dhalte qofaatu umma an ummaan aan hin jeen haboolli an siif hin ta'u gosti teenya takkaa miti biti teenya takkaa miti mana narraa kireeffattee narraa bahu. Maaliin balleesse ree yoon Badii badii tiyya maaltu beekuu naan hin ga'e qabu. mana kana niin barbaada iskee fedha mana kana. Hay iskeen dheengadda dhufee miti dheengadda hattuudha jechuun turreeti. Iskee immoo Ee. a'uuzu billah astaghfirullah jecha akkanaan jeeniin iskeedha. Iskeen nama gaarii isaan mana kana naa gala narraa bee. Ay. Amma an dhalaa mana kanattu arguu hin danda'u amma. Hayyee Mana bakka barbaadadhu. suutaan Guyyaa lamaan sii laalladheetiin kana sirraa ba'a. geessee Guyyaa ammallee lamatti duuba guyyaa akkamittiin lameen harkadha hanqaananii habooyyee? mana hanga barbaadattee baatu guyyaa lameen kana keessatti iskeen mana kana yoo seeni sii dhumattee beekti. Guyyaa lamatti duuba isaan harkadha habooyyee Anaan mana. hin geenye. Anaa booyye anaa fi hayyoon ta'e waliin hin dalanne. Sii galaami Eh. mana barbaadattee guyyaa lameen kana keessatti yoo hin baane darsa kee kana alatti sii kenna. Guyyaa lamatti duuba mana Guyyaa isaan lama harkadha. kani alhamdulillah je guyyaa lama kani sii kan akka har'a garaa kiyya gubde silaa amma meeshaa gad sii darbu. Garuu Hayyee dhala sirraa hin jeetiin laalladha. rahmata sii godhe guyyaa lama keessa mana barbaadadhu narraa bahe. Sirraa hin baha Ammallee hayyee. sii mi'aan. Wayyaa rabbii kiyyaa mi'a ammaan tana guyyaa lama keessatti mana laalladhuu naan jette badii tiyya hin beekin an maalin balleesse dhiiroo wayaan akkamumaan taa dhiiroo isaa hin arka mana guyyaa lama keessatti yaa rabbii kiyya eessumaan barbaaddadhaa hay mucaan kun dheengaddana booda dhufe hay isaan naqaa bahii gizee naan jette akkami gaame firraa hin gaa maaliin godhanumaan barbaaddadhaa kee. Laala akkam ni beektaa? Hedduu beektaa haatiin mana irraa kireeffadhatuun hedduu lolti. Maal jechuudha? Jechuun yoo na agarte amma dubbii biraati. Ayee duboo. Saniifuu akkana bakka kana ol seenteen Eessa seeni? As kunuutti bakka kana. Ayee. An hoggaaniin isii gabbaase Ayee. ati duubaan daftee seentaa haa fiigdee. Okay ayee. Akkana as fideet duuba kanaan fiigdee seenta. Achi kutti ni eegalte. Ayee akkam jirta? Hayi nagaa. Nagaame? Fayyaami. Fayyaa aboo. Haboo tana silaan irraa dhiiste illee wayyaadha yaa ilmu. Hayyee faayisa. Khayma irra du'aan si goosisa. Hayi arra du'aa inni gooste maal mana goosisu Khayma irra qabana jimaa sii bita ga. Yaaboo silaa jimaa narraa dhiiste. Wanni du'aan jimaa caaltoo jirti. Wayii ani bar silaa narraa dhiiste bareedaa jimuma kanaawu. Aboo yoo qamaatee du'aan naa gootes maal waa qabata. Yaaboo silaa narraa dhiiste arra kalee qamee jimaa kanan dandabarree. Mee homaatii miti har'allee numa qamee du'aan naa godhe. Haa. Oo waan jimaatillee empeesa marratti si argaa. Maallaqa naa ergitaa? Ee empeesaa keen hin qaba. Amma siifin Ayyaa arga. deema. Ayyee deema. Siifin argaa nu. Ayyee du'aan naa godhe. Maaliif hin bitadha? Hin qamu warra kalee hin qameeranii. Hin qamu. Hayi maaf akkana sodaatta qoy manarraa kireeffattee mi'aan deemuu qaba dirqama. Ummaan teenee iddiyoon halkan teenaa lolan manarraa. Darsa kana irra naa gurguurtii bar. Maal jechuudha maallaqa keetiin galtaa mi mana? Amma dura wal taane manni asitti malikittiin argamu beekte. Maal Guyyaa jechuudha? takkaa fi lama keessa mana argachuu hin danda'u. Ani amma deemuu qaba dirqama bu'uun qaba. Qoy mee naa obsi. Qoy ummaa teeti isiin? Akka isiin jirtu. Hayi. Wayi ajaa'iba qabaa'u. Hayi haadha isaatiin fakkaattii guzeen akkana ilaalu maali hoo? Haadhuma akkana sodaatanii nama manarraa kireeffatan yoo mi'aas akkana sodaachuu eegalan. Ani deemuu qaba dirqama. Yoo kana ta'e guduraatu maana yamaan ajaa'iba qaba. Maali hoo? Ammoo ni jirti? Isin numa jirti. Xiqqishuma daqiiquma takka naa obsi. Hayi reefu guzeen na neexu sakkaattuu ol na neexe maali? An shakkeen jiraa'u maal akkana sodaatta? Akkaattuun ol neexe. Mana kanarraa na baafti. Maana yaamta guduraa yoo kana ta'e? Akkanan ta'een gaa qoy dhaabbadhu mee. Maal jechuudha? An deemuu qaba dirqama. Ni deemtaa bar qoy. Duuba mana namarraa kireeffatte maaf akkana sodaatta? Qoy ilaaleetiin deebi'a. Ajaa'iba qabda. An dafee deemuu qabaa beeki. Hin jirtu booda fi bakka. Hai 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 boo.